Egaa guyyaan har'aa Feebruaarii 25 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootaattina. Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiitiin baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti waliin ilaalla. Kanneen akka Kaanaadaa, Doolaara, Yuuroo, Awustiraaliyaa, Doolaara, Paawundi Sterlingii, Chaayinaa, Heewaan Ameerikaa, Doolaara Indihaarooppi, Israa'el Sheqel, Kuweet, Diinaar, Dubaay, Diraam, Saawudii Riyaal, Bahrain, Diinaar, Joordaan, Diinaar, Oomaan, Riyaal kanneen kana fakkaatan viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaa Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan sabskiraayib gochuudhaan maatiin haftaatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan koomeentiidhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa sharafni maallaqaa maalirra jira kan jedhu waliin ilaalla. Gamanumaan gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatti wal wajjin hadabarru. Tokkoffaarratti kan argannu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 139 tuqaa saantiba 70 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 111 tuqaa saantiba 36 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 10 sharafa oolee jira. Inni itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 225 tuqaa saantiba 55 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 184 tuqaa saantiba 14 sharafa oolee jira. Awaash baankii yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 43 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 181 tuqaa saantiba 28 sharafa oolee jira. Itti aanu Awustiraaliyaadha. Awustiraaliyaa doolaarri tokko 135 tuqaa saantiba 76 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Awustiraaliyaa doolaara tokko 109 tuqaa saantiba 56 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Awustiraaliyaa doolaara tokko 106 tuqaa saantiba 37 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Paawundi Sterlingidha. Paawundi Sterling tokko 258 tuqaa saantiba 61 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Paawundi Sterling tokko 210 tuqaa saantiba 81 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Paawundi Sterling tokko 207 tuqaa saantiba 45 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Paawundi Sterling tokko 203 tuqaa saantiba 56 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Chaayinaadha. Chaayinaa heewaan tokko 27 tuqaa saantiba 84 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Chaayinaa heewaan tokko 23 tuqaa saantiba 27 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Chaayinaa heewaan tokko 21 tuqaa saantiba 73 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 191 tuqaa saantiba 24 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 156 tuqaa saantiba 24 sharafa oolee jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 153 tuqaa saantiba 19 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 99 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaarooppiin tokko 2 tuqaa saantiba 10 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Indihaarooppi tokko 2 tuqaa saantiba 00 sharafa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Indihaarooppi tokko tuqaa saantiba 68 sharafa oolee jira. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 61 tuqaa saantiba 73 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha.
inni itti aanu kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 624 tuqaa saantiba 47 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankii daldala Itoophiyaa kuweet diinaarri tokko 492 tuqaa saantiba 15 sharafamaa oolee jira. Itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 52 tuqaa saantiba 07 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 44 tuqaa saantiba 00tiin sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 42 tuqaa saantiba 47 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 56 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 51 tuqaa saantiba 60 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 07 sharafaa oolee jira. Oromiyaa baankiin Saudii riyaala tokko 41 tuqaa saantiba 85 sharafaa oolee jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudii riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 79 sharafaa oolee jira. Inni itti aanu Bahaareenidha. Bahaareen diinaarri tokko 507 tuqaa saantiba 37 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 269 tuqaa saantiba 77 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 497 tuqaa saantiba 35 sharafamaa oolee jira karaa gabaa gurraacha. Odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Obboloonni Beeruutii fi Joordaan jirtan Ameerikaa doolaaraan herreeggachuun dagatinaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, hiriyoottan keessan firoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Haga qophii biraa yookiin viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.